إيه كم جرتان كبجمتو تا دعوتو تخينيا سكان تاخي سما تورباني تن تورباني تشال تو يروحن في جم خيسين جي تن توربان كنا كبرنا دهنا جرا خيسومان كي جهان توربان كنا قاد درج قيسا عمري درج قوماتي هجيلت كفتو ما غرا غرا رت هجته خان إن جي أو متاسهات اللي جرت شوف دندهه أس دلت هذه الرئة وقتا فكينيا أكيسني بتوتيكا خان أستي كبرنا دهنا إسنو جين ترتي تاسبنو an isaan beeksisuu kiyyaan dura gama isaaniittiin achiisin dabarsa yaamicha keenya kabajeegaa asitti nu argamu keetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'ees galatoomfanna jalqaba irratti awalba isinilleen galatooma maqaan kiyya Fiilaa Ahmadiin jedhama Fiilaa Ahmad Hassan asuma dirrootiin dalade ammoo ganda garaadaattiin guddadde iddoo hojii iddoo garagaraatiin hojjadde waajjira fayyaa naannoo Soomaaleetti buufata fayyaa erar waggaa lamaan hojjedhe achii hojjechaa tiifii akkasumas egaan achii bees toora waggaa saddeetiitiif yuunivarsitii Rift Valley damee dirraa barsiisuun ture kolleejii sitii kan fayyaa sitiis barsiisuun ture yuunivarsitii Jijjigaa barsiisaan ture amata tokkoo fi wayiif sanbooda sababa rabshaa naannoo Soomaalee saniin achirraa baqanne yuunivarsitii Haroomayaa bara 2010 akka habashaatti irraa eegalee dalgabaatti barsiisaatiin jira waajjira fayyaa dirreedhawaatti daarektara wallaansaa fi haaroomsaa ta'ee waggaa lamaa fi ji'a saddeetiif hojjedheetiin jira inni jiru garaagaraatti voolantarii fi akkasumas kafaltiidhaan hojjedheetiin jira hojii dira kana guguun hojjedhu immoo wal cinaan hojjedheen yeroo tokkotti damoodaa barfaa fudhachaatiin dalage sabtii dalagaa taan torbaan dhufu dalagaa taan partaayimii dalagaa taan reguulaar dalagaatiin akkasi dalage ammatti immoo hojiin kiyya kaina ammatti mindiifamee dalagu jiru yuunivarsitii Haramaayaatti kolleejii fayyaa akfii akkasumas hospitaala hunda galeessa yootfaana damee bulchiinsaatti gaafatamaatiiti kan hojjechaa jiru. Jidduutti egaa waa hedduu naa kaasaadhaa jirta. Yeroo takka keessatti hojiilee itti gaafatamummaa dila kana jalqabarraa kaasee hojiin erariin jalqabamte hamma ammaatti itti fuftee jirti. Iccitiin waan kanaa maali? Umrii tana keessatti egaa waa hedduu hoogganummaadhaanis waa hedduu hojjechaa jirta. Akkamitti akkana ga'uu danda'a? Madarga keessaa maal dhaama? Wanta irreedduun keenya sammuu keenya baawundariitti goonee jirra yookaan dalleetti ijaarree jirra. Namni tokko waan hedduu dalaguu danda'a. Seerummaan biyya tanaa gariinis sammuu nama baawundarii ijaara. Namni tokko bakka lama dalaguu danda'u maal maal jeeti baawundarii nama ijaara. Namni tokko bakka kudhan dalaguu danda'a. Kan amma yuunivarsitii Haramaayaa akkanatti hoogganaa dalagaalee hedduu keessatti dalagaa jira. Fakkeenyaaf kolleejii Imaam Nawwii jedhamtu jira. Kolleejii Shari'aa kan biyya keenya akka Harargeetti ka duraa jirtu magaalaa Dirraatti amma sadiif walii qabaa boordiitiin ture. Koorsiin kanna seenaa Islaamaa irratti koorsiin kanna fi barsiisaatiin dalaga voolantarlii. Isan bira dabareetiin mana barnootaan itti baradhee jira mana barnoota Bilaal. Mana barnoota Bilaal sadarkaa takkaffaa sadarkaa lammaffaa boordiidhaan achitti miseensa boordiiti. Isan bira dabareetiin TV Islaamaa Adwaan achii keessatti dalagu boordii fi akkasumas daayirektara waliigalaa kan yeroo ta'eetiin waggaa sadiif hojjedhee jira. Kana bira dabaree immoo ammatti faawundeeshinaa Shee Adam Tuulaa walii qabaa boordiiti. Harar ofiisaan qaba. Achiis ofiisaan uumaan seena. Soo kana jechuun maal nama garisa namni tokko sa'aasaa yoonii fi adda qoqqoode waan hedduu dalaguu danda'a jeeti kaniin abdii qabu. Ammallee dalagaan vaakaansii yoo jiraatan ni dorgoma. Kana cinaatti ammas akka biizinas konsaltansii ta'eetiin dalagaa jira. Namoota abbootii qabeenyaa tokko tokko hojii hariiroo uumuudhaan roga dalagaa irratti dalaguu qaban waan naa mul'ati. Waan hawaasa keessa jiru dimaandiin hawaasaa maali waan jiru ni hundeessaa fi abbootiin qabeenyaa tokko tokko tirfii qofa halaaluu jira. Alhamdulillah abbootii qabeenyaa tirfii isaanii yookaan waan achirraa argatan qofa osoo hin ta'in hawaasaafis maaltu fayyada jedhanii dalagan. Namoota akkasiin shariikaa qabu. Maqaa dhahuun barbaadu namoota maallaqa harkachuu caalaa maallaqaas harkachaa hawaasa kana maal roga kamiin fayyanna jee yaadu namoota akkasiitiif proposal dhiyeessuu biizinas irratti konsaltii isaan godhu irrattis ni hojjedha. Biizinas mataa kiyyaas ammoo ni jedha. Biizinas mataa kiyyaa sa'a boqonnaatiin alatti biizinas mataa kiyyaa faamilii hojjetee galagaati kan hin jiru. Iccitii waan kana akka waliigalaatti haduraa sammuudha. Ilmi namaa qaama deemu kanaa miti. Fiilaan fiilaan maatii agartuu kanaa miti. Fiilaan fiilaa sammuu isaa keessa ijaarrate yookaan attitiyuuda yookaan ilaalcha isaati. Ilaalchi fiilaatu fiilaa isa godha. Ilaalcha Mahammad taa'u kanaa miti. Ilaalcha isaatiin Mahammad isa godha. Bikoota addunyaa kanarra Mahammad miliyoona 5 olii jira. Miliyoona 10 olii jira namni maqaan Mahammad. Hundi immoo garaagara. Maaltu garaagara isaan godhe? Shakilii yookaan uumaa kanaa fi
akkasuma ilaalcha isaaniiti. Keessattuu uumaa irratti garaagarummaa hedduu hin qabnu. Bifaan ati garaagarummaa qabna malee namoonni hundi gurra lama qaba, ija lama qaba, funyaan qaba, afaan qaba, ilkee qaba. Shakkiliidhaan takka. Appiiraansii irratti xiqqoo kaan furdaa, kaan qal'aa, kaan gabaabaa ta'a. Ammoo namni nama haa ta'uun ilaalcha. Namni keenya kan cabsee keessaa bahuu dadhabee hanga ammaatti ilaalcha jeetii jiraati. Ilaalcha kee yoo jijjiirti taayimii ni qabda. Kan lammataa namni keenya waan isaan fayyadan irratti bizitee jira. Waan isaan fayyadan irratti. Fakkeenyaaf namni qamoo qamoon hamtuu ta'eeti miti. Biyyoonni aadaa ta'e nyaasee waan hunda rakkoo hin qabu. Ammoo qamoo kana keessatti kuteeti halkanii guyyaa walitti dhaabu. Kan ispoortiiti halkanii guyyaa itti dhaabu. So taayimii isaa yookaan yeroo isaa tarabbii kanneen kana waanta qofa irratti oolchee jechuudha. Kasilaawwan dhibba takka galuu danda'u waan biraa irra oolcha. Kana malee hojiin banaa jiraatte isin biraa sarga miidiyaatiin ohaanii hojjechuu danda'u. Dargaggeessa keenya egaa muuxannoodhaaf illee waan isa fayyadu keessattu wanni ati kaafte amma faranjiinis nu meeti bari yuu arwaatu tiinki jetti namni waan yaadu ta'a yaada isaati namni waan sana ibsu jirta so ni hin danda'ani yaadan taanaan waan hundi isaan hin dandeenye hin jiru guyyaa kana waa hedduu hojjechuu danda'ani amma vaakaansiin biraa jiraatu ni seenaan jechuu so dargaggeessillee waan akkanarraa waa hedduu barataa jennee ta'anna. So ammaas faawundeeshinii garaagaraa keessatti kanatti NGO mataa fi ijaarratte NGO Aliif jedhamtus akka ijaarratte waan qabaa sanirraa waan hedduu waan haasa'u nuti jira. As keessatti gaamee dhiyoo tana kara Cote d'Ivoire fi biyyoota garaagaraa dhiyoo dhufu. Akkuma harreef si kaase waldaa deeggartoota kubbaa miila dirree dhawaadhaa keessatti kanamaa keessattis hojjechaa dhaqti. Covid maal jechuun Cote d'Ivoire maaliif dheettan biyya kam keessaa ta'ee dhufu? Yaa Cote d'Ivoire yookaan Ivory Coast haleen achi dhufe guyyaa shaniif turtii biyya sanatti boonee dhufnee Abidjan turre. Covid achirratti kan argamneef fiifaatu nu affeere kubbaan miilaa diriiraa akkasuma bulchiinsi keenya hariiroon dhaabbata addunyaa kan kubbaa hoogganu hojii qabu akka malee bareedaadha. Barreessuu waliigalaa fiifaa yeroo lama magaalaa sana dhuftee jirti. Finfinnee caalaa magaalaa sana irraa dhufti. Maaf jennaan kabajamoo kantiibaa keenya akkasumas komishinii ispoortii saayiba keenya faraa ol bulchaa fi bulchiinsi diriiraa akkaataan isaanitti nama keessummeessan nama hundanii harkise. Dhugumaan biyya jaallaati dirreen dhawaa waan inni keessa dhadhaa dheessi ijoollee dirraa seefii miti. Dirreen dhawaa dhugumaan biyya jaallaati namni dhufe hundi ni jaallati. Kantiibaan namni sadarkaa guguddaa irra jiru gabbu'eessu hojii jiraata. Achirratti gammaddeetti kan deebite isaaniin nu affeere. Achirratti Itoophiyaa irraa akka federeeshiniitti diriiraa qofaatu hirmaati. Itoophiyaa irraa nama qofaatu hirmaati. Kachi gola garree itti gaafatamaa federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaatii fi koonii hojii raawwachiiftuu kubbaa miilaa Afrikaa kabajamu obbo Isaayyaas Diraa qofaa ture abbootii qabeenyaa lamaa ture. Mucoo dhalattuu dirraa taate akka jira. Saint Dirree achi jiraatti isin lammii Faransaayi. Cote d'Ivoire jiraatti abbaan manas lammii Faransaayi achitti hojii dalagaa ilmoos qabdi isii qofaa ture akkasi affeeramnee tapha xumuraa fi tapha sadarkaa. Dimokiraatik Koongoo fi South Africa affeeramne akkasuma Naajeeriyaa fi Cote d'Ivoire laallee dhufne tapha laaluu qofaa miti. Akkamitti kubbaa miilaa ispoortummaa irraa ala baafnaa. Amma namni kubbaa miilaa ispoortii qofa biyya. Kubbaan miilaa waa hedduudha. Biyya isaan keessa wanni agarree kubbaan miilaa siyaasaadha. Siyaasaadha gaafa jennu biyyi gargar bakka lama baatee hogguunii fi wal dhawanii sibiil waarii wal ajjeessan kan isaan walii araarte kubbaa miilaati. Diidiyaa Diroogbaa isaatu shoora guddaa taphatee gara kana walii araarse. Deebi'ee kubbaan miilaa isaan bira siyaasa ta'eef jechuudha. National unity waan jaanii jira. Amma yoo agartee dhiyoo tana paartiin biyya bulchu paartiin badhaadhinaa biyya guutuu keessatti marii garaagaraa godhaa jira. Magaalaa diriiraatti halee godhee jira. Benishaangul godhee, Affaarii godhee, Soomaalii godhee, Amaaraan eegalee, Oromiyaa godhee. Wanni kun maali? National unity tokkummaa hawaasa Itoophiyaa kana fiduudhaaf. Isaan tokkummaa isaanii kana kubbaan fidatan. Kubbaa miilaatiin fidatan. Lammata kubbaan. Nama hedduu jaallata kan isaan guutee jirtu kubbaan. Stadiyoo biyya isaanii tokko maqaa Qaqqalaa Ministeera yookaan Piraayim Ministeerii Muummee Ministeera ammaatiin godhame Atoora. Ifiif dhaabbatee daleessa stadiyoo konsolaakshinii nama biraatti kan ifiif dhaabbatee daleessa ifi tajaajila. Stadiyoomii amma fakkeenyaaf biyyi teenya stadiyoomii sadarkaa fiifaa fudhatama qabu tokko hin qabnu. Asii Morokoo deemee taphanna. Zaambiyaa deemee taphanna. South Africa deemee taphanna. Cote d'Ivoire kudhanii wal qabdi. Waancaa addunyaa qopheessuu dandeessi amma Cote d'Ivoire. Ikonoomiin nuugati guddina maali baay'ina uummataatiin nuugati.
تكا فرفا غنيا نعم ملين ديم سجل صدرك الدنيا راتي خبارتي خبا انفستمنتي بو تجرتي يولن غبات بتاع اوروبا يرتونيس قديمتي ريل استيتا برودكشنا وانتو تا غراغاراتي هيرماتي ديبانا ما خبا انترتينمنتي غدان بشننا اتي بشننا كنيو اتي بشننا اتي بوهران اتي بوهراني سمبر دبران سبورتي غدان بيسا وان دونا جايبرا بيالاه بايين ديمان بيالاه دون ديمان تركيا يرو لماولين دكي كواتر يرو لماولين دكي سعودي يرو لماولين دكي تايلاند اندونيسيا سنغافور ايفن كينيا سومالي سومالي ايجو يرو غرغرا دي ديبيلالي ريتي نمس غارا دو هيدو بيسان سيغارا نو ريتي هاد شدو من فيدمان وا هارارا دون فيدمان ادو خبان انجوي غدان خان خوبا دا وتا خان خوبا لالا سمبر دا بري وانت موفتا هوري وانت غريب يولي ساخن زبنيا راي غلي هانغا بريزيدنتي بيا سانفتن يرو خوبا خان مالف وفتا ماليا يوقا وفتا خوبا خان خغري ساني بيولي ساخن خان سنغال وفتا خان موروكو وفتا بك هانغام تاكا خوبان هيد ساني خيسا كسينتي نما غريسا اترتير ماني توري ساتما سامورا ساتما سامورا ساتما سامورا بوليسي وغناتي خبا ميلاف ديشيني بريزيدنتي غولي دمو تيانات نغدا نيسلا نغادي دا نمدلدلا ساده لغو امو خبا وان جالاتو سبورتي وان جالاتو اكيري دلاغي صبر غدان اكانر تخيتو نتا كسل خلمدا سوتشي رو سبورتي تي جيران في دفنتي غون فكينيا ف تنفيني سو ميدان ارتشالان جراتين نوبيرا تو ريبر خنا نوندي تبتو بابليك هاتيجو ابو بيغلان نجرتن نمدي تبتو نندو ديريت يارا بيرتي موتو ما جاري سامبرا دوفي فوتسان ميدات كاما هلكن ترتو انا جولين تشتا كابو انا ديرو اخي سما سديتي اولي جرا روغا كان اركن غدينا كوبا ميلاتي اكاسو ماس خدمان تنا غدا جرو ستيديم كينيا افاتني افا مي زركا فيفات بيتي برا وان كانو غون وان كان اكيد با بيتي برا غوني ديرو داوا غودي سانيف ريكوغنيشن يوكا بكمتي خانو رايتا خانو زركا جي غودان يا اكيرتي ما موتان نو دوار كاني تابوتو تيكي موكو نيجيريا دانيلا موكاتشي اوكاتشا كانو ارسن فينغر سيدورف تابتا كوتونغو تابوتو تا افريكا خنا في هوغونتو تا خوباميلا افريكا هوندو جولا غير موتان نورا فني ربي غودينا خوباميلا دري داتي في لي جي متا سي لي تابتي تي يعني ميغا واي كوت ديفار بيو سالا واي دو اسويني ني اكا موتان نو تيمي واني يجون اكا وان ما بوارسا وانا ما كنت تيسا وانا كوميدي جيت يا دي وني جيرو تكو سكنتان سكنتا بو ارتي دي تكو وني جيرو مال سيتي غيدي تشي ديني استيري ما كايسا ساندوشا جيرا بشان ساندوشا وان غرغرا تي جيرا نو توي بي نا تشال جيني بيتاني غوب سن نيرو نو بودرا نو ما كايسا تكو مال جي بر ساندوشا نو كون فونن تو تاتي نو جي فونن تو تاتي ياني جيرو بيتا ابو اكن سمبودا غافن نفرا لكي هانتو تبي يهانتي نما خبي يهاك أبوه ديسنا أكرر خشى في دين جان هانتو نك عالي لا بيسنتي نياتر را إسنسان بيتاني نتيجة كون نتيجة نورمال يعني بيتاني هانتو تيجي نتيجة غير فني بودا يرو هانتو تيجي نتيجة نيجي نتيجة غير فنو هانتو تمالك خلاه نار كتر نجان خاسين نكون خبي يهاك هانتو نك خبي يهاك بكون تيجي كنا خرر تيجي بروغرام نجان سلام سلام تاني رجال هانتو تارك تاني مال تيجي تافه نجان خير وافر رافي hantu tanya tani jeldi su nyatan bi hena ti woni nyatan ni male nyanan ilma no wakwa nyatan ni jeh hun da nyada ma me gama biratin ga fila wahid dulan wu khafte ya ni to ko khabira khanin kasu wahai abakhi ti abanke ga سينا هيو ما يوخان ارتي بيا خيسات لينا ما اكا ادم هاروني ارتي صوت اكا ادم هاروني ولا نو بري سودان بكمو
gojo jalluun qubtu jiru jalluun qubtu tan jalli galana ta guban romni tibu je adama romli je abaketi abanke ma malra jira enyu jama mi abaketi qwaso kiya maqasa maqata din be kama maqansa kan qabso qulqaba sabajani adabil su mamato romo khaysati iti gafatama dami arti hawuso iti gafatama tore hawuso sandura turte jira du abo sandura hawuso guma khafal janini dedar kanati hawas de meito ichi ya do isa jaram teti dedar kanati saganta ko peisan saganta rati wor she khdoni ture wor she don kun asli insani somali da ammo oromo ji hida sa gudda ga bani sani bulche dedar awraja kana dargi khaysa akirati i adam arun walle bank yebar ke tabati akam jirta naga ya fi fayya dargo go fi shamaro tambiya yeti adam arun kana walle san tabate sambo dargi wora san gutu rashani isan bafatan gutu ti rashani dargi abank ye walle qabso ibas di wal qaba ammo gabe walle ne because wara na khaysa ture bakin ra ture wara na wan teecha e gabe boda walle jalaati kana kana qabuni amma adam arun zo ni san gode jireenya wo bin qabne nan jireenya njowu jireenya ma yero san oromo jiraachu turte jireenya wo bin qabne ma fakkenya gode echu muzika ko fason tin tamsa qaba ture fi sanin muzika ma basu mata ti tun tajala larabsi jala tan to kuma mali basi basi akarelo ni jala batin demtu fi arke se jina mutu fi hadat lo ta jala batin demtu mirga si mulkite geyse magala yero sanati jara siyasa oromo kala bana banki jara siyasa oromo kan tigre jala ta ojuru kana basu mata ti tun tajala larabsi jala tan to kuma mali basi akajimati asiti zbate hoguta ka amara fakatani hoguta ka tigre fakatani nama jela diemtani siyasa ta ne jelan demina je walle tani sada maro fa bakhia barise ya ada maro fa bank ya amate yimi mata be walti ida ta gudda gabani makan kapsu sani akwan si ne walqaba sabati makan abban sabati fa ahmad tamami tamam ku walti da mef akha hon ki jela mace khati shekh hasan jaja be kamar shekh hasan jaja ahmad afur qaba ahmad afur wan qaba yake ahmad kan addaba so yake ahmad tayyib ahmad tamam akana ya dabase tamami ana moga makala mun godu yeti maka fila ahmad sanu man godu shekha sir rangete tamam tamami sir rabase ahmad sanin be kama sina tan tun makka su yeti wan gari daga fila kenya kuma le galatu gama brati nuji tolol tu marati fila ne durma me khana wal qabati mal wan daqiqa to kula mamalasu ujin tolol tu makko ana banki ya manera ture abank ya maneira ture yero baye maneira wan ture je sabab siyasati ayuti yan lugu disen umati ya fatma to fir yanini amalles mane dun galaton fachu feda e nyuma khia kharatif bu rhiya e garbi ti iti ture wan human gudda decha adon khuta khuda takka khuda ma karoti khan hatolol tuma e galechu daftar wali kabne jo le miskinati fannu e ga university da gese ne jo takata obelin je abdi jir fi nasima jani hayat jo le le wajitaniti daban dire gar le sudu development yani dubrar delegan san shamaran rati en yu san ka volunteerati delegan dire care da ba america jiru minnesota jiran jule jira isani hina moton tokto ko jito dan daftara fi uniformi amatati jule ta ma khana khannan ado jani tin gide ne ifame dufo proposal ba reise en yu to galfa jam to karra milena sadidu ba torba barko mala ma fi jahay sarkan yoro wan kan tanen nuti admin ko sun kan ya zero da admin costin chilin ginar kan nochira akuma jelga biyada yada tisene barrese geise arkan projecti amalla mafdim abba wara torbatam batir rashina geisnaf ibba sagal save gona dire dawa kafira ganda garada ti guguba ganda namna kanyedu ma tokana khaytati angas gode tin kadu ture barto ta shantam batiti ibba lamala ma khanna fo antaksi yenne yatama ibba lamala shantam rashina khanna sanino jukku ture akumara na khaytu tuti wa mun tolol tuma mun khaytu haga bulchin saf daba risa jam ka doktor bahari fi moha jule dirwa australia jurtun ya hoga nam sani wajita wudan ana ko bakiyan ture ko kala sani te mahamad abdalla moha moha be kama australia jirata na maci ma da julen san isani wajite container gutu hostal dul qorati fi faransa fi habian fi detin jira ayo pa wajita ne mas container la baro fe jira wuli gana me shagi mitinsi milensa ditami jata tu dirab gumachini